Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Sin eebbisuun oollee amiin ji'a yaa joolle. Dabaalooma darbaa gamoo qaqqabaa. Dargaggummaan boonaa kuusoomaan abboomaa. Raaboomaan calloomaa gadoomaan hayyoomaa. Yuuboomaan manguddoo tahaatii waamamaa. Dabalee darbaa ciicinaa koggaammee diddiqaa qaqqabaa. Umrii dheeradhaa moggaa kun jiraadhaa. Ajjeesaa dibadhaa fooniif cooma nyaadhaa. Mammaaksa baradhaa adarsasoo eeggadhaa. Gadheef gaarii diina addaan baafadhaa. Seenaa baabilee fakaakilee galgala baradhaa. Seenaa akaakilee fabaabilee galgala baradhaa. Biifoolee eegalaa meelbaa qaqqabadhaa. Guddadhaa dabaleerraa ittimaa koo gaammee diqqaatti darbaa. Ittimaa koo seenaa bara furii qabda. Gaammee haaddattanii roogee filattanii jabbii tiksuu qabdu. Bishaan daakuu farda guursiisuu sirba sirbisiisuu geerara geerarsuu baratu sanyii kee yoo si xiqqaatte mana 11. Beekuu beekuu qabdu hojii tikaaf qonnaa aadaa morkii ispoortii wal'aansoo siyaasaa fi mirga dirqama seera gadaa yeroo kana keessa hunda baruu qabdu. Foollee gaammee gurguddaa ganna 16 gaammee diqqaa jalaa bahuudhaan milkaa'a. Sadarkaa foolleetti guddadhaa wayyaa. Caccabsaa itittuuf aannanii sooradhaa. Godoo cabsaa godoo cabsaa booroo keessaan bahaa garuu itti maakoon lafaas ni ka'a. Maaliif godoo keenya keessaa baha jedhanii isin dhaanuuf yeroo isaan qophaa'an fiiguun jalaa bahaa boroo kee naanna'aa garuu isinis mana jala buluudhaaf qophaa'a ijoollummaa irraa bahuu keessan gaafasiif of beekaa ijoollummaa irraa baatu soola isin murteessa. Qondaala kuusaa ganna 24 dursee galmii masaarii guddaan gosa gosaatti hayyoota koree gadaa sadarkaa kanaatti umrii dheeradhaan hanga haatitti mallattoo gadaa gadi dhaabi faajjii mallattoo kuusaa alaabaa diimaaf adii dhaadadhu gadhaa kennu ceemsa mokkeetti isin abbootiin ijoollee sadarkaa gadaatti gadaa yuubaa sadarkaa marsaa sadaffaatti bulchiinsa keessan kee faajjii dhaabbattanii ceemsa mokkeetti baganaaf geessanii haadha kuusaa faarsaa seenaa ol kaasaati. Raabaaf raabaa dorii ganda 32tti ce'umsa sadarkaa gadaa kuusaa gara sadarkaa raabaa doriitti kan kuusaatiin adda garuu sochiin keetiin waraana hiriirsu sochiin kee duraatti biyya nagaan eegda akka gaaf duraatti. Ulaagaa isa keessa raabaa dorii ta'uun ulaagaan hanqannaan gadoomuu hin danda'u jalqaba irratti bultiif haa yaadda'u kan qabeenya qabu nama of danda'u. Dhabee addunyaa dhabu loon cimuu haa ta'u nama of danda'u namni biyyaaf ta'u kana dhabnaan gadoomuu hin danda'u. Gadooma luuba ganna afurtammaa sadarkaa hooggansa siyaasaaf amantii sadarkaan kun sirna bulchiinsa gadaatti giddu galeessatti walakkaa jaraatti. Yuuba 1 hanga 4tti jarreen kun warra umurii 48 hanga 80tti yuubni warra aangoo gadhiise yeroo isaatti itti gaafatamummaa qaba hawaasa keessatti. Yuubni tokkoffaa gorsituu heeraatti. Yuubni tokkoffaa gorsituu seeraatti hiiktuu seeraa murtoo raadhumaatti. Yuubni gosa keessatti waa'ee araaraa fi misoomaa ilaalchisee tajaajila guddaa biyyaaf kan sirreesse. Aadaaf safuu akka hin banne taasisee kan to'attu yuubaa sadarkaa eegsise. Tuulama keessatti yuubni warra ayyaantuu qaalluu iccitii barsiise miseensota gadaa qopheessee dhiheesse. Rabbi nuun haa ga'u sirna gadaa moojii hagam dal jedhamee as laali qalbiin. Gadaa moojii ganna 88 gaafa abbaan kee bulchu gaafa bulchitu ati gaafa bulchitu gaafa ilmi kee bulchu dulluma umrii keetii gammadi gammachuu kun fedhii rabbiiti yeroo sadi aangoo qabachuu malte. Sadarkaa gadaa kudha dhaguu keetiif kan umrii dheerattee geesse gadaa moojii bagatti gammadde badhaasa rabbiiti sirratti naannoo meelbaan sadaffaati. Silaa kana diddaa finficha Tigraay. Duula sirna gadaa duula duula bilisummaa sirna gadaa jaarraa 12dhaa kan kun amlaak irraa hubanna. Hanga dhuma jaarraa 15tti Oromoon dhiibaman gootota fayyootan hedduu wareegaman meelbaan dhufee nu fuula jidduu. Labsi yeroo labsan akka bara gadaa gannaatti namu bahe nu eeba waraaneeti. Diina yoo qolatan akka gadaa kololeetti Portugaal Awurooppaa cabsa hunqureetti rabbiin nu injifachiisuu dhasa akka gaafasiitti. Biifoolee gadaa biifooleen gadaa eega michilleetti kenne jaarraa 15 jirra akka irraanfanne. Michilleen gootummaan Habashaa weerare farda ofiitiin lolaa eeboo isaatii qara boolla hallayyaatti amaarri kan gale. Bahee galuu dhiise taa'ee boohu malee sanumattuu hafee nutti garagale calanqoof aannolee tarkaaf harma mure. Harmuuf afaan bisatu aangoo irraa dhaalee Booranaaf Bareentoo jarri immoo kan dhale. Nuyi tokkuma yaalmaan Bareentuu Boorana Nuyi tokkuma yaalmaan Bareentuu Boorana roobalee Bareentuu roobalee Boorana. Bara 1578 wayita godhaqna. Bara 1586 bar gadaa birmajii Habashaa weeran Goojjaamii Gondaritti. Yaa ilmaan mul'ataa farda nu gaammadhaa. Lolaa injifadhaa walaba gonfadhaa. Hayyuu jabeeffadhaa wallaalaa gorfadhaa. Gadoo keessaa bahaa gadoo keessa darbaa gadaa jabeeffadhaa. Gadoo keessa darbaa gadaa jabeeffadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.